Maashaallah tabaarakallah maashaallah mabruuk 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 alf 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 mabruuk ustaaz sa'ad baalee baga guyyaa cidha keessanii guyyaa gammachuu keessanii baga geettanii misirroon lamaan waraa bulaa dachaa horaa 2 ta'aa sadihii afuriin ol dabalamaa mashallah mashallah mabruuk mabruuk alf alf marra mabruuk mabruuk baga baga geessanii baga gammaddanii guyyaa cidha keessanii misirroo lamaan wajjiniin turaa umrii dheerinnaa wajjiniin horaa arrii wajjiin filadhaa wajjiniin dulloomaa Baarakallah Aleykumaa wajama'a beynakumaa bilkheyr Mabruuk mabruuk alf alf marra mabruuk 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 Guyyaa gammachuu keessanii baga geettanii isin lamaanuu baga gammaddanii nutis isiniif gammannee jirra baga gammaddanii maasha Allah tabaarakallah Mabruuka isiniin jenne alfi alfi marraa mabruuka isiniin jenne alfi alfi marraa baga itti geettanii guyyaa gammachuu keessanii baga wal argattanii misirroon lamaan baga geettanii guyyaa cidha keessanii maasha Allah wajjiniin dulloomaa wajjiniin turaa wajjiniin Arrii filadhaa wajjiniin bakka guddaa gayaa. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan welcome ashama harka fuune hundi keessanuu alaaf biyya keessaa xiqqaa guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne hordoftoota kiyya baga geettanii isiniin jedha baga dhiifama baga geettanii isiniin jedha baga yoona eeydanii warroonni hanga ammaa YouTube channel kiyya na hordoftanii maatii naaf taatan hedduu hedduu galatooma. Amma immoo like share gochuun dagatina warroonni haarawaa taatan immoo welcome baga gama YouTube channel kiyyaatti dabalamtanii isin simadhee jira maatii naaf ta'a subscribe like share godhaa koomentii yaada keessan barreessaa isiniin jedha egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya kaarraa waa'ee ustaaz Sa'ad Baalee sirna gaa'ila isaa guyyaa kaleessaa haala bareedan dabarseedha. Maashaallah tabaarakallah Ustaaz Sa'ad Baalee baga geettanii guyyaa cidha keessanii baga gammaddanii gammachuun keessan gammachuu keennaa mabruuk isiniin jedhee alfi alfi marraa mabruuk mabruuk wajjiniin horaa wajjiniin dulloomaa wajjiniin bakka guddaa gayaa isiniin jedhee jira. Cidha isaanii guyyaa gaa'ela isaanii haala bareeda haala nama gammachiisuun oolee jira. Maasha Allah tabaarakallah. Hanga dhumaa wajjiniin turaa wajjiniin dulloomaa isin jennaa yoo ta nama eebbisan akkasi rabbiin nama arrii wajjin filatee ilmaan hedduu wajjin horee ilmaan Diinii Rabbii akka har'a isin barsiistan kana ilmaan akka keessanii Rabbi isinirraa haa baasu. Rabbiin haajaa muraada keessan isiniif haa Maasha Allah tabaarakallah sirni gaa'ila Ustaaz Sa'ad Baale Ustaaz Sa'ad Aliyyii Baale guyyaa kaleessaa haala bareedaa haala gammachuu haala baay'ee namatti toluun dabarsanii jiranii Maasha Allah Maasha Allah Maasha Allah Maasha Allah tabaarakallah Mabruuk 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 Rabbiin waliin isin haa bulchuu horaa bulaa dachaa dachaan jiruu bareedduu jiruu gaarii jiraadhaa misirroon lamaan baarakallaa aleykumaa wajama'a beynakumaa jireenyi keessan jireenya jaalalaa jireenya gammachuu jireenya mi'aawaa rabbi isiniif haa taasisu misirroon lamaan Baga wal argattanii, baga geessanii guyyaa gammachuu keessanii nutis isiniif gammannee jirra. Insha Allah yaa Rabbi ka Ustaaz Ibsallee ka itti aanu yaa Rabbi taasisi. Ustaaz Ibsallee yaa Rabbi gaa yoomuma fuudhanii yaa Rabbi Ustaaz Ibsallee guyyaa isaanii cidha isaanii isaanillee baruma kana keessa taasisi. Asiin dura naannoo ji'a tokko dura yookaan naannoo ji'a lamaa dura Ustaaz Ibsaa Rattaatii ka fuudhe akkuma san amma immoo Ustaaz Aliyyii Sa'ad Ustaaz Sa'ad Aliyyii Baaletii Inshaa Allah yaa Rabbi ka itti aanu kun asirraan ka itti aanu Ustaaz Ibsaa ti sirna Ustaaz Ibsaa haa ta'u. Ustaaz Ibsalleen inshaa Allah gaafa Rabbi jedhe ni fuudhanii, inshaa Allah ka itti aanu keessan haa ta'u. Akkasuma isin hunduu du'aayii godhaa. Maashaa Allah, tabaarakallah. Ustaaz Sa'ad Baalee Aliyyi, baga gammaddanii, baga gammachuu guyyaa cidha keessanii geettanii simattanii. Wajjiniin dagaagaa, wajjiniin horaa, wajjiniin turaa, wajjiniin jiruu dheertuu, umrii dheertuu, jiruu barakaa, jireenyi keessan jiruu gammachuu, jiruu isa hanga dhumaa wajjiniin jiraadhaa jedha eebbi kiyya. Egaa hordoftoota kiyya, du'aayin ustaaza keenya Ustaaz Sa'ad Baalee Aliyyi, guyyaan gaa'ila cidha isaanii akkuma argitan kana guyyaa kaleessa, guyyaa gammachuu, guyyaa bareedaa oolanii dabarsanii jiranii. Maashaa Allah, jireenya keessan jireenya gammachuu, jireenya zalaaqiyyaa, jireenya hanga isa dhumaa, jireenya waa hunda, bultiin keessan jireenya barakaa, bultiin keessan bultii jaalalaa, bultii gammachuu Rabbi isiniif haa godhu. Warra hin gahin illee Rabbiin ittiin isin haa ga'u. Of dura yaaddanillee Rabbi haala isiniif haa mijeessu hunduma keessanuu. Insha Allah waa hundaa guutan Rabbumaa, haajaa muraada keessan Rabbiin isiniif haa guutu, gammachuu haa godhu Rabbiin nama maraafuu gammachuudha. بارك الله عليكما وجمع بينكما بالخير. بارك الله عليكما وجمع بينكما بالخير. مبروك مبروك ألف ألف مرة جوزين. مبروك مبروك ألف ألف مرة مبروك. Guyyaan keessanii guyyaa gammachuu isa guyyaa dhaloota isa lammataati. Guyyaan gaa'ela keessanii guyyaa gammachuu keessanii baga geessanii. Wajjiniin turaa, wajjiniin horaa bulaa, wajjiniin dagaagaa. Maasha Allah, tabaarakallaa. Bultiin keessan bultii barakaa, bultii jaalalaa, bultii mi'aawaa isa hanga dhumaa isiniif haa ta'u. Isin lachuu Rabbiin isin haa gammachiisu. Jireenyi keessan jireenya jaalalaa, jireenya gammachuu, jireenya isa zalaaqiyyaa wajjiniin dulloomaa, wajjiniin turaa, umrii dheeraa, warra barakaa Rabbi isin haa taasisu. Baga gammaddanii guyyaa gammachuu keessanii nullee isin wajji gammannee jirra. Ulamaa'ii kiyya maraa, baga gammaddanii.